Inaffaan rifeensa kiyya ciree. Yooyyaa ashamaa akkam jirtuu kabajamtoota hordoftoota qophii Oromiyaa 24. Nagaaf jaalalli tokkummaan bakka jirtan hundaatti hunda keessaniif haa ta'u jechaa guyyaa har'aallee seenaa addunyaalessaa keessaa tokko isiniif qabadheen dhiyaadheeraatii. Hanga xumura qophii kanaatti laayikii fi sheer akkanumallee namoonni chaanalii keenyaaf haaraa taatan immoo sabiskiraayib gochuun maatii keenya akka taatan kabajaan isin gaafachaa kallachumaan gara seenaa addunyaalessaa nama barsiisoo kanaatti kan isiniin dabarsu ani Gammachiis Tashoomeeti. Addunyaa kanarratti uumama waaqayyoo dinqisiifachuun waanuma baratamedha. Namoonni gosa naannoo biyya garaagaraa amala dandeettii ogummaa garaagaraatiin uumamanii addunyaa kanarratti faffaca'anii ni argamu. Dhibbeentaan 99.9 uumamuu dhala namaa bakka kamittiyyuu wal fakkaataa ta'us haa ta'uutii garuu uumamni shamarranii yeroodhaa gara yerootti haaraa dinqisiifatamaa dabaluun waan hundumaarrayyuu ni caala. Tokko kolfashiin, tokko amalaan, tokko immoo rifeensaan, tokko hojjaan, tokko immoo bocaan bareedinni shamarran tokko irratti argamu akka waan lafa kanarratti uumamee hin beekne taasifamee dhiirota biratti dinqisiifama. Kun ogummaa addaa rabbii dhiirotaaf kenne shamarran hundumaa caalaa akka jaallatuuf beekee kan taasisedha. Dubartii baay'ee bareedduu rifeensi ishee adda ta'e bifti bareedina ishee dhiira bira darbe hundumaaf ajab rabbi ishee kan immoo akkam godhee uumeera kan jedhamtu tokkotu ture. Kan fuudhes kan hin fuunes kan jaalatee beekus kan jaallatee hin beeknes ishiidhaan ilmi dhiiraa kan hin dinqisiifanne dubartiin immoo otoon inaafiin bira kan dabarte tokkollee hin jiru jechuun ni danda'ama. Hangam bareeddee lookoo taatus dubartiin heerumni ishee nafu miteere. Guyyaa tokko dargaggeessi tokko daandii irratti ishee argee habaaboo isheen baay'ee jaallattu qabatee fuuldura ishee ni dhaabbata. Ani keessa kee hin beeku. Haa ta'uutii garuu alli kee kun eenyuun iyyuu ni hawwisiisaa. Ani immoo kan koo haadha warraa kootoo taatee baay'een si jaalladhaa. Kunuunseen mana koo keessa si kaawwadhaa. Jaartii koo naaf ta'ii jedhee ni gaafataanii. Yeroo kana mucayyoon bilillee simboodhaan guutamte kuni maarree al takkaatti dubartiin dhiira tokkoof tole jettu eessa jirtiree? Obsiitii dhuguma na jaallachuu kee ergaa addaan baafadhee irratti mari'annaa jettee ni deebistiifi. Dubartii lapheensaa keessa buute ilmi dhiiraa hordofuun aadaama baratamedha miteere. Yeroo baatu yeroo galtu hordofuudhaan faana ishee akka ishee jaallatu guyyaa guyyaadhaan dargaggeessi kun itti himuu jalqabe. Isheenis hangam bareeddee lafa kanarraa dubartii addaa taatus lapheen ishee laphee nama jaallatu laphee jaalalaati. Namni kun dhuguma akka jaallateenii erga adda baafattee booda tole jetteenii jaalala waliin jalqabanii jaalalli isaaniis guyyaadhaa gara guyyaatti ho'aa bareedaa jaalatamaa dhufee booddee irratti haadha manaaf abbaa manaa taanaa jedhanii waadaa waliif galuun akka aadaa fi duudhaa naannoo isaaniitti gaa'elli ta'ee fi mana tokko keessa waliin jiraachuu ni eegalu. Baatii tokko baatii lama erga lakkoofsanii booda ijji abbaa manaa bareedina haadha manaa isaa baachuu dadhabee uffata isheen kana dura uffachaa turte lamuu lammataa kana hin godhatiinii rifeensa kee gadhiistee magaalatti hin bahiinii ijoolleen dhiiraa baay'eetti si ilaalu. Animmoo akka isaan si ilaalanii si dinqisiifatan hin barbaadu jedhee isheetti dubbata. Yeroo kana isheenis yoo na ilaalan maal keetu tuqamee inumaa haati warraa kiyya akkana bareeddi jettee gammaduu dinqisiifachuu qabda malee uffata kanan uffatiin rifeensa keen gadhiisiin jettee natti dheekkamtaayi jettee yeroo kaafattu abbaan manaa lakkii kun hin ta'u. Kanaan booddee uffata ani siif bite malee godhattee manaan baatu jedhee ishee dhorkuu jalqabe. Hiriyoonni ishee qophiiwwan garaagaraaf yeroo waaman lakkii hin deemtu jedhee ishee dhorkaa. Maatiin ishee maali mana keenya yoo dhuftan jedhanii yeroo gaafataniini abbaan manaan baay'ee inaafu kuni bareedina haadha manaasaa baachuu dadhabe gonkumaa manaa hin baatu jedhee
haadha manaasaa akka na bareeddu kana manatti hidhe. Hojiillee yeroo dheeraadhaaf dhabdee taa'aa kan turte erga heerumtee booda bakka hojiitii waamamnaan lakkii miindaan kun nuttaafu jedhee hojiirraa ishee dhorke. Jireenyi ishee bultii haala kanaan dukkanaa'aa ta'e. Bakkeetii wanta bitamu hunda abbaa manaatu deemee bita. Akka dhalaa akka dheeraas ta'e tajaajiluu ni jalqaba. Haa ta'uutii garuu yeroo hundaa wantoota garaa garaa deemee bituun isumaanuu waan nuffisiiseef uffata haadholiin uffatan uffachiisee qabatee gara gabaa ni deema. Ammallee bareedinni ishee sanuma keessaa ifee waan ba'uuf dhiironni dinqisiifachuu hin dhiisne. Hanga gabaatii deebi'ee galutti fuula kee haguuggadhu jedhee uffata isaa ofirraa baasee kenneefi. Hanga kanaatti bareeduun ishee namootaan dinqisiifatamuun ishee nama kana dhiphise. Weellistoonni biyya keenyaa tokko tokko bareedina akkanaa inaaffaa waliin qabu yeroo dinqisiifatan akkamitti amaniin bareedina kee dhiiseen manaa bahaa keessa kootu tolinaafiin jedhu hin amanuu sin amanuu jedhanii afaan Amaariffaan kan weellisanii jiru. Dubartiin kun weelluun kun kan maluufidha. Haa ta'uutii garuu inaaffaan abbaa manaa daangaa darbee booddee irratti garuu tooftaa inni malate wanta nama gaddisiisu. Haati manaa otoo ciisaa jirtu kananaan rakkisaa jiru rifeensa keedhamitii jechuun halkan bakka isheen ciistutti irraa kukkutee lafa naqe. Ganama barii yeroo kaatu dursitee rifeensa ishee walitti qabdee hidhuun umrii ishee duraa kan dabarsite amma garuu harka ishee gara rifeensa isheetti arginaan wanti walitti qabamu dhiba. Fuullee dura fiigdee dhaabbattee of ilaallaan rifeensi ishee irraan jiru. Ammas fiiguun abbaa manaa isheedhaa yeroo gaafattu itti kolfee kanaan booddee gara barbaadde bakka barbaadde deemuun dandeessaa. Dhiirri ol jedhee si ilaalullee hin jiru anatu sirraa cicciree jedhee gammachuu isaa ibseefi. Yeroo kana walitti bu'insi ni ta'a. Akkam rifeensa koo kukkuttaa jetteen loltiini. Kana qofaa otoo hin taane amma immoo dabaree ishee waabiti jedhee yeroo ergu lakki kana fakkaadheen namatti hin ba'u. Akkuma dura barte waan bakkee bibbitiitii koottuu hanga rifeensi koonaaf guddatutti manaan bahuu jettee isatti dubbatti. Ammas wanti kun lola gara biraa ta'a. Yeroo wal dadhabanitti abbaan manaan harkaan haadha manaa isaa kana fakkeessee hinumaa anumtuu sin barbaadu rifeensi kee baay'ee fokkisaa jedhee mana gadhiisee baheefi harka isaatiin irraa kukkutee fokkisnaan sin barbaadu jedhee dhiisee deeme. Yeroo kanatti dubartiin kun hojii dhuunfaa ishee waan hin qabneef nyaachuuf immoo hojjechuun dirqama waan itti ta'eef koffiyyaa godhattee magaala keessa hojii barbaachan eegalti. Haa ta'uutii garuu guyyaa tokko namichi suuraa kaasu kun haalli ati ittiin rifeensa kutatte baay'ee bareedaa mee yoo eeyyamamtu taate guyyaa borii koottuu istiidiyoo kiyyatti suura ka'ii suuraa kee ilaaleen hojii siif hin dhuumaa jedheeni gaafataanii. Yeroo kanatti dubartiin kun amanuu dadhabdee dhuguma haalli rifeensi kootti kutame ni bareedaayii jettee ni gaafattiini. Yeroo kanatti namni kun hanga har'aatti rifeensa murannaa argeera. Akka kana kan natti bareede garuu hin agarree boru koottuu suuraa keessatti of ilaaliitii mataa makeetiin murteeffadhu jedhee isheetti dubbate. Silaas hojii waan hin qabneef bultee ganamaan bakka inni ishee jedhetti argamtee suuraawwan babbareedoo garaa garaa ni kaati. Guyyoota hedduu sadoon lakkoofsiin biyya sana keessatti nama beekamtuu taati. Rifeensi abbaan manaa ishee inaaffaaf irraa kute istaayilii biyya sanaa ta'ee dubartoonni magaala sanaa hedduun fakkeettii sanaan kutachuun faashinii yeroo sanaa hordofullee eegalanii. Guyyaa tokko miidiyaan addunyaa tokko dubartii kanaaf feeree bifa kanaan akka bareedduuf eenyutu sababii sii ta'ee jettee yeroo gaafattuunii abbaa manaa koodhaa ati baay'ee waan bareedduuf manaa hin baatu ana malee dhiirri gara biraa si ilaaluun qabu jedhee matuma isaafuu erga gamee fi booda halkan otoo hin ciisuu rifeensa koo narraa muree. Erga narraa muree booddee immoo isumattuu ija isaa waan hin fokkiseef ati fokkistuudhaa hin bareeddu naan jedhee harka duwwaa mana duwwaatti na dhiisee deemee hojii barbaachaaf gadi baheen carraa addunyaa kanarratti bareeddu.
ሁሉ ሞዴሊ አዳ ተኤን ፍለተሙ ነርከት እ አልተከተከዋቀዩ ከራከም አከኑ ጋርጋሩም በክኖ ነጂፉንሳ ነትናፉንሳ ነተሚናውንሳ ኩኖ ከናነገይ ጀቴ ዴብስቲቪም የሮከና አባ መናንኩኒ አሪዳን ፎዳ ቴሌቪዥን እሺ ሆርጣፋ ድራም አነቱ ከናን ሲገጀ በሌሳሳ ዱጋቲ አራዳ ገራገራ ኬስ ኦክሴ ጅራቹ ጀልቀባም ድሩ ድበርቲንኩኒ አደቲ በሬዲን ሪፌንሰሼ ቢፈሰና ሙራቹንሼሞ ሃለ አዳን ድበርቶ ተካንራ አደሼ ጎዴ በሬቼኒ ለፈካኤ ኦፊ አራዳ ገራገራ ኬሰቲ ኩፌ ኢናፋሳ ሀመቴ አባምናን ቆፋቲ ሮሃፉ ሃደ መና ከናንሞ በሬዲነሼ ከነጃይፍ ሲፈቱ ጫላቲ ቤከምዱታቴ ሆጀቹ አከደነሱ ጢባናምኒ ኦሙ ካሊመቴ ሃደ መናሳ ጎዴቴ ሄሩምቴ ትሪኝ ገራብራ ወሊኒ ገልቲም ድሪኝ ኬኝ ኬሰቲ ደንዴቲ ኬኝት ናፌ ገዲኑ ቀቡ ገዲኑ ሀጮጩ አከኑቲ ብሬን ደበሬፍ ኪዮ ሂዳ ከኖሉ ቶኮ ለማሚቲም ሃተኡቲ ገሩ ቆሩም ሰከሙ ድሪኝ ኬኝ ኬሰቲ ቢፈከናን ነምኑቲ ደርቤ ኑ ሀጮጩ ጉያ ቶኮ ኡልፊና ከበጃኑ ጋሃ ሀንገ ሰነቲሞ ኦብሱን ድርቀመዳን አምሰ ቆጵዮ ኦሮሚያ 24 ጉያ ራቲም ሲና ከነዮ ጃለተን ላይክ ጎዳ ሪዮተ ኬኝ ኒበርሲ ሰጀተኒሞ ዮይተመንተን ሼር ጎዳ ሀንጌዮናቲ ይሮኬሰናፍ ከንተኒ ጠጌፈቻ ትሮኬሰኒቲፍ ጉዳ ገለቶማጀቻ ነሞኒ ቻናሊ ኬኛ ፋራታተን ሰብስክራይብ ጎቹን ማቲ ኬኛታ ጉያ ጉያዳን ጠለያጃላ አሶሰማ ሲና አዱኛ ሌስታ ጎርሳ ነመበርሲሰን በሽንን ሲሰን ደጋሃ ጠጌፈዳ በሩ ቀብደኒሞ ኑፍ ቆዳን እስኒት ዳመቻ ሲና ገረብራቲን ገልገላን ገውልት ዴብኑቲ በከጀርተመራን ቱርቲጋሪ ሲኒፊነዋ ይሮጋሪ